salphina akkasii sinaa oolchukaa dhuftee ji'a sadiidha. Birrii 120 kaffalteetu kan ishee dhufte. Amma yeroo madaamii marmarsiistu biqaamaa hojjechiisuudhaaf jechuudha. Ji'a sadii boodamteere intalli keessan ulfaa jechuudha. Ulfa siniin taature. Akkamitti argamnaan zirziriisaa sinitti dhima eessaa ulfi kun zirziriisaa sinittaan himaa jechuudha. Nagaa waaqayyoo hunduma keessaniif haa baay'atu. Kabajamtoota hordoftoota kiyyaa akkam jirtu nagaa keessanii ani baay'ee nagaa koo galata waaqaa ta'u baga jiraattan baga harree geessanii hordoftoonni amantaa musliimaa baga ayyaana arafaa geessanii Eid Mubarak. Egaa mucayyoon keessanii mirmara maramteetti. Amma gaa komantiin keessanii jalqaba silaa dubbii immoo dhageeffachuu hin jaallattanii mata duree falaaltanii komantii barreessitu. Namni maal jedhee maaltu haasaami maaltu dubbatame dhaggeeffadhaame amma dhumaatti mata duree ilaaltanii fa komantii barreessitu namni hin sardamina sardamuun hin ta'u. Na mucattiin keessan obboleettiin keessan kuni mirmaraa meedikaala hundumaa fixxeetti isa bordeeman bor mitiire gama fakkeenyaaf gara borii deemte yoo ta'e har'a kana ilaalamuun jira. Har'a kanaan ilaalamta jechuudha kan ulfaa. Egaa mucaan keessanii ilaalamteetti mirmaraa maramtee qoratamteetti har'a. Garuu ishee maanni shinyitiidha jedhee gurbaan ishee jechuudha jaalallee ishee ta'ee maal ishee tiga maal mashii ta'u galgala kanaa faana bule. Bakka masana baabachaadha. Mirr jedhanii fiqirqir jedhanii yaadannoo dhadhanii galgala sana ganama isa waan deemtuu fi galgala akkanumatti jechuudha bakka akkasumatti wal faana bulanis isin jedha. Booda mucaan keessan achi isin geessee bakka isheen waan tokko naatti dhagaamu biyya sana dhukkubseesetti haala qilleensa natti qayyarame. Jiini sadi yeroo darbu xinnoo ishii madaamiin keessa mana yaalaa geessite isheedhaaf jettee tun taane dhiqaamanii ji'a sadii boodamtire kan hojjetamuu jalqabu sinii geessitu intalli keessan ulfadha. Indee ulfi kun eessaa dhufe balaa buuseqa ulfeessaa dhufe reef ji'a sadii miti warqaan hin hojjetamne akkamitti dhiqa madaamiin keessan madaamiin of shakki of fixi. Jennaan mucayyoo keessan asiin gaafatanii achiin gaafatanii biiroo geessite umaa tokko gochuu hin danda'amu bakka biyyumatti gashiti malee si jammaru umaa gochuu hin danda'amu ulfa maal gooti hin walloltee walii galuu didan miti mana hin jijjiirtuufi umaa gochuu hin danda'amu kalas biyya galchuudha malee jechuudha. Biiroo geessitee maal jedhame madaamiin amma ulfi kun eessaa akka dhufe baruu qabdi ka baruun qabatte maal of shakkite qees shakkite mucaan meedikaala galtee dhufte waraqata iyyuu qabdi waan ta'eef booda mucattiin hunduma isaayyuu warra biirootti himte jechuudha. Eenyu faan akka ciiste yoom akka ciiste guyyaa dhufuudha kaate galgala sana ganama hin deemti waan ta'eef galgala sana masana baabachaadha jennee bakka kennaa walii kennine namni jette kalas. Kennaan ni kenneef immoo hin banne seef ta'e. Kennaan tokko akkas umurii dheeraa wanti nama faana darbee jiraatu jira siniin jechuufi amma madaamii qawwaxii mucattiin immoo hin galu birriin namaayyuu birrii 120 narra jira innuun kaffalamne madaamiin keessan birritti ji'a sadiillee qabattee jirti sumaan geggeessuufidha. Kasaree rayyuu itti isheen kan ittiin fiddee kisaara keessa jirti waan ta'eef amma mootii xiyyaara kuttee ergitiire birritti ji'a sadii sanaan illee kuttee jechuudha. Akkanatti mucattiin booyi maraadhu kamittiin gala ofiin ajjeesa malee hin galuuna galii achumatti immoo du'i kaayedhanii erga ofiin eegganne asittuma gochuu hin danda'amu hin galta. Gurbacha immoo bilbila isaa barbaadanii itti bilbilaniif maal barbaadu bilbila qabdi. Bilbilaafiin haa galtu qaamaan rakkoo qaba jedhe gurbaan ishee jechuudha. Jaalallee ishee haa ta'u minaamni ishee hin beekan. Innaa haa galtu kaayyuu erga akkas ta'ee jedhe.
isheen immoo zarraaf akkamittiin galaa birrii namaa iyyuu narra jira maal jedheen galaa ani yoon galeeyyuu hin jiraadhu ofis nan ajjeesa injettu seetaniire እና baay'ee tokko rakkisaadha jechuudha wanti fooltiin akka kana baay'ee rakkisaadha yoo akkasii godhu ta'ee of eeggachuun dirqama barrisa baay'ee teknooloojiidha waan barbaade fayyadamuu danda'a namni yoo akkas godhu ta'e garuu immoo jaalallee jedhanii akkas gochuun iyyuu cubbuudhas karaa tokkoon jaalallee akkasii waliin godhu yoo abbaa manaa fi haadha manaa ta'e yaa abbaa manaa fi haadha manaa yoo ta'e eeyyamamaadha sanuu immoo akka ulfa haalan deemne immoo of eeggannoo gochuu qabdi turte waan ta'eef wayii fayyadamuu qabdi guyyattii sanaaf waan ta'e fayyadamuu qabdi yoo jaarsa ishii ta'e jaalallee taanaan garuu hin barbaachisu waan akkasii quunnamtii namni hin barbaachisus eeyyamamaas miti innaa baleettiin keessan akkanatti amma kunoo ji'a sadiitti saawudiidha mucaa nuuf fiddee galuuf hirrina mucaa qabna nus maaliif hirrina ijoollee waan qabnuuf nuni achiiti ijoollee nu xalabdee utoo dubbannu mucattiin isheenii yeroo tokkollee irratti wal fixaa baame deesse jedhanii dallala gurgurateedha sun eessa deemteedha akkamtee waan ishii obboleettii ishii yeroo baay'ee nan argaa suuraa obboleettii ishii lalaxxaftee hin boossi TikTok irratti jechuudha hin bobboossi waan san qoy waan ishii akkamtee achumaan bade bar biyyas galteetti hin jedhamne as geesseetti achi geesseetti hin jedhamne xat godhaniima afuura ishii dhukkaamsanii dhugaa waaqa achumaan hambisan indee warri ishii keessaallee namni ofii haasa'u hin jiru yoo obboleettiitti isheenuu haasa'an jirtu ima boossi malee suuraa ishii fiddee boossi malee umaa jechaan jirtu jechuudha yookaan biyya galteetti obboleettiin koo hin jennee yookaan ammas gadi baate obboleettiin koo iddoo ishiin jirtu iyyuu hin beeku akkam taate akkam godhanillee hin jennee afuura raafuu namni baafatu hin jiru erga gaafa girgirrii sanaati jechuudha. Innaa akkanatti haca barabbaramuunis jira waan ta'eef salphina jechuudha kun immoo baay'ee salphisaadha dhugaa baay'ee nama salphisa amma mucattiin kun gara biyyaa innaa galtu dhugaa waaqaa dandeessee warra ishii ilaalta amma birrii sana faasaa fidanii kaffalu amma birrii 120 jechuun warra hin qabneef baay'ee ulfaataadha jechuudha yookaan liqeeffatanii ta'a yookaan asii fuudhanii achi firarraa walitti sassaabanii yookaan waa gurguranii ta'uus danda'a innaa shamarran keenya dhugaa be careful yeroo sana garuu namatti hin fakkaatu waan ta'us hin fakkaatu na dogoggora bakka waan ta'e fayyadamuudha qabanii akkanatti waan nama salphisa jechuudha nama gaddisiisa